Ashamaar kafuun akkam jirtu daawwattoota keenya. Kun ETV Afaan Oromooti. ETV'n Afaan Oromoo marii isaa kan guyyaa har'aatiin kabaja guyyaa alaabaa irratti kan mari'annu ta'a. Marii kanaa fi miseensa paarlaamaa kan ta'an obbo Mahamad Ahmad Qophee wajjin kan mari'annu ta'a. Marii isaa kan isin wajjin turu ammoo ana Haayiluu Miidhagsaati. Hanga xumura marii keenyatti nu faana turan affeerraa keenya. Hayyee keessummaa keenya waamicha keenya qabatanii asitti argamuu keessaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Isinis galatoomaa dhimma kanarratti ka wajjin haasofnu na affeeruu keessaniif. Baay'ee gaariidha. Akkuma dura kaasuuf yaaletti guyyaa har'aa kan mari'annu waa'ee kabaja guyyaa alaabaati. Maalummaa alaabaa irratti namoonni baay'ee yommuu kaasanii alaabaan mallattoo eenyummaa fi birmadummaa biyyaati jedhaniiti kaasu. Isiniif mee akka miseensa paarlaamaa tokkottis ta'uu danda'a akka nama dhuunfaa tokkotti alaabaan isiniif maali kan jedhuun haa jalqabnu mee? Galatoome. Alaabaan dhuguma akkuma jette alaabaan mallattoo biyya tokkooti. Mallattoo biyya tokkoo ittiin beekamtu uummanni biyya tokko keessa jiraatu biyyoota biraarratiin adda ta'ee ittiin beekamu calaqqee eenyummaa biyya tokko jechuudha. Alaabaan seenaa alaabaadha amma yoo ilaalamu biyyoota Afrikaadhaa keessaa Itoophiyaan tokko miti. Isaan kana keessaa biyyoota colonized hin ta'in jechuun biyyoota biraatiin biyya hin qabamin biyya akka mootummaatti yeroo dheeraa jiraachuudhaan beekamtu Afrikaadhaaf hangafa yookiin haadhoodha jechuudha. Kanaafuu alaabaan Itoophiyaattis akkasitti yeroo dheeraadhaaf alaabaa Afrikaa keessaa alaabaan hamma alaabaa Itoophiyaadhaa umrii dheeraa qabu hin jiru. Kana qofa osoo hin taane biyyoonni Afrikaadhaa yeroo bara 1950moota dhuma bara 50mootaa fi 60 keessatti yeroo gabromsitoota Awurooppaa jalaa bilisa bahuu jalqabanii alaabaa dhaabbachuu yeroo jalqaban wanni ilaalan mallattoon ilaalanis mallattuma Itoophiyaati. Biyyoota akkanaa keessaa tokko Gaanaadha turte. Pireezidantiin Gaanaa inni jalqabaa Kwame Nkrumah namni jedhamu United States of Africa waan jedhamu biyyi Afrikaa biyya takka ta'ee jiraachuu qaba. Kanaafuu alaabaan Itoophiyaadha. Alaabaa keenya yaada jedhu qabaachaa ture. Gaafa OAU'n dhaabbatus yaada kana calaqqisaati ture. Biyyoonni jala bilisooman booddee alaabaa tokkotti waan walitti dhufnuuf kan kolonii jalaa bahu laayibireetti ta'e kan dhufu bilisoomee dhufu hundi biyyoonni alaabuma Itoophiyaa kana halluu isaa jijjiiranii keenya akkatti ta'ee jira miti isuma kana bifa isaa jijjiiranii garuu halluma kana kanaan akka deeman barbaadaati turan. Sababa kanaan biyyoonni Afrikaadhaa 8 alaabaa Itoophiyaa tana wanni isaa garagalchanii mallattoo adda addaatis itti godhanii haga ammaa fayyadamaa jiran jechuudha. Alaabaa umrii dheeraa qabu alaabaa biyya keenya eeguudhaaf wareega kafalame keessattis bakka guddaa qabu. Namni gootonni Itoophiyaadhaa biyya isaanii biyya teenya hoggaa eeguudhaaf diinarraa tiksuudhaaf weerartoota ofirraa deebisuudhaaf yeroo ka'an kan ittiin onnatan kan ittiin kakatan kan ittiin if mul'ifatan injifannoo yeroo argatanis kan itti agarsiisan dirree waraanaa irrattis kan itti eenyummaa isaanii gootummaadhaa mallattoo gootummaa godhanii kan itti agarsiisanis kan dirree injifannoo irratti dhaabaa mul'isaa turanis alaabaa kana. Alaabaan Itoophiyaadhaa uummata keenya jagnummaa isaa eenyummaa isaa wakka waliigalaatti Itoophiyaa ibsaadhaa yeroo dheeraa kan ture
Kanaaf hiikkaan isaatis akkasumatti uummataa wajji kan walitti hidhatee alaabaa biyya keenyaati jechuudha. Baay'ee gaariidha. Akkuma isin amma kaasaa turtanii Itoophiyaan biyya kamiiniyyuu koloniidhaan hin qabamne keessaa ishee tokkodha. Kana jechuun mallattoo birmadummaati jechuudha. Keessayyuu waa'ee walabummaa bilisummaa kanaan wal qabatee biyyoonni Afrikaa akkuma isin dura kaasaa turtanii alaabaa isaaniillee akkaataadhuma sanii ajjeestu godhaa turanii inni kun keessayyuu walabummaa biyyattiin qabdu tana irratti hiika akkamii qabaata keessayyuu haalota amma dhiibbaa biyyoonni adda addaa Itoophiyaa irratti taasisaa jiru kanaan wal qabateeti akkaataa kamiin ibsamuu danda'ame? Gaariidha. Kana ibsuu dura har'a haala akkam keessatti ayyaana guyyaa alaabaa kabajnaa kunis maaliif barbaachise ayyaanuma kana kabajuun maaliif barbaachise waan jedhu dura kaasuun gaariidha. Ayyaanni alaabaadha akka Itoophiyaatti kabajamu alaabaa mallattoo biyya keenya taatee turte tana leellisuu qofaaf miti. Kun waa tokko alaabaa qabaachuudhaan alaabaa kanaan yeroo dheeraa bullee jirraa wajjin jiraannee jirraa yaada jedhu ni ibsa. Alaabaan kun nu tajaajilaa turtee kabaja qabdii kabajaan alaabaa ol ka'uudha qabaa yaada jedhu qaba. Gama kaaniin ammoo alaabaa kana qabachuudhaan gootonni biyya keenya eegaa turan wareegama kafalasanis yaadanne alaabaan kun dhiiga gootota baay'eetiin alaabaa dhaabbattee kabajamtee osoo hin bu'in bara dheeraa jiraatte ta'uusaa agarsiifnee barree hubannee ammas wareega gaafa kanaan dura bara baraan gootonni Itoophiyaadhaa birmadummaa Itoophiyaa eeguudhaaf wareega kafalansan yaadanne gootota saniif kabajaa kenninee gootummaa san dhaallee har'aan tana biyya keenya hiyyummaarraa gara guddinaa tarkaanfachaa jirti. Biyya badhaatuu dhaloota dhufu dhaalchisuudhaaf alaabaanis kabajamuu ka dandeessu akkanumaan waan jiraatteef jechuun waan diinonni alaa biyya keenya qabachuu hin dandeenye eegni as hin geenye kana qofaaf miti kuwaa tokko garuu alaabaa kana baay'ee kan miidhagsu kan kabachiisu biyya keenya ammaas akka goototaatti kabachiifne akkuma goototni keenya dhiigaa lafee isaaniitiin alaabaa kana jala dhaabbatanii alaabaa kanaaf dura qabatanii biyya keenya eeganitti biyya keenya eegne biyya immoo biyya hiyyummaadhaan rakkachaa jirtu hawaasni baay'een jireenya isaaf hin malle keessa jiru Itoophiyaa jireenya ilmaan iseetiif malu horatte jaarree alaabaa kanaas daran ol kaasuu qabna miidhagsuu qabna baay'ee miidhaguu kan danda'u alaabaan kunis kabajamuus kan danda'u yoo hiyyummaa keessaa baane yoo dirree badhaadhinaatti ol kaane yoo tulluu hiyyummaa diignee tulluu badhaadhinaa tulluu guddinaa jaarree achi gubbatti dhaabne alaabaanis baay'ee kabajamaa kanaafuu biyya keenya akka dhaloota dabreetti eeguudhaaf akka dhaloota dabreetti biyya keenyaaf wareegamne wareega barbaachisu hunda kafallee alaabaa tokko jalatti hiriirree dhugaadhaa har'aan tana biyya keenya biyya federaaliidhaa biyya alaabaa naannolee hedduu qabdi. Kun hundi garuu walitti deebi'ee alaabaa tokko jala bula. Biyya tokko waan taaneef jecha biyya dimokiraasiin federaalizimiin sabdaneessi keessatti dagaage ijaaruudhaaf qabsoo goonuu keessatti alaabaan kun gahee qaba waan ta'eef kana hubannee saniifis waan nurraa eeggamu amma ergama dhaloota har'aarraa eeggamu
bahachuudhaaf kanis kan waadatti haaromsinu jechuudha. Kan waadaa keenya itti haaromsinu. Irbuu keenya katti haaromsinu. Kutannee kakannee akka abbootiin keenya biyya eeganitti har'aan tana immoo biyya keenya eegnee xurii har'aan tana biyya kana miidhaa jiru karaa adda addaatiin biyya kana wal nyaachisuudhaaf uummata wal nyaachisuudhaaf biyya keenya diiguudhaaf diinota alaatiif karaa banuudhaaf warra wixxifachaa jiru warra karaa adda addaatiin tokkummaa biyya keenyaa tokkummaa fi wal jaalala ummatootaa tokkummaa fi wal jaalala sabaaf sablammootaa jidduudhaatti summii naquudhaan ummata addaan baasuudhaaf karaa adda addaatiin karaa hidhannoodhaatiinis karaa ololaaniitiinis karaa socho'aa jiru kana dura dhaabbannee biyyi keenya digamtu warri biyya alaatiif farda ta'es akkasitti deemuu hin danda'u biyya keenya digamtu jennee waltajjii yookiin sadarkaa qabsoo har'aan tana irra geenye irratti waan nu barbaachisu wareega nu barbaachisu hunda kafallee biyya keenya itti fufsiisuudhaaf eenyummaa isiidhaa yookiin jireenya isiidhaa akka biyya itti fufsiisu qofa osoo hin taane biyya guddatte biyya kabajamte biyya warri har'aan tana karaa adda addaatiin kufaatii biyya keenya kufaatii ummata keenya dantaa fi fedhii ummata keenya dura dhaabbatanii waan hamaa nu hawwaa jiran kun hundi abdiin isaanii akka kufu godhuudhaaf kan waadaa itti haaromsinu jechuudha guyyaan kun guyyaan alaabaa Itoophiyaadhaa wanni kabajnuuf alaabaan guyyaan alaabaadhaa akkanumatti guyyaa dabru osoo hin taane akka waliigalaa yoggaa wanni goonu kan dabre yaadannee biyyi kun biyya birmaduu biyya walaba taatee akkamitti as geesse kan jedhu sanis yaadannee kan hin beekne nama keenya kan beeknes barsiifne biyya kana immoo biyya dhiigaa fi lafee gootota abbootii keenyaatiin eegamtee as geesse tana har'aan tana karaa tokkoon yeroo haala keessa dabarre waggaa yaadannu cunqursaan adda addaa garaagarummaan jiraa warri hiree kaan cunqursee eenyummaa ifii eenyummaa sabummaatis ta'e karaa adda addaatiin olaantummaa fi mirkaneeffatee jiraachaa tures sirnoota darban keessatti baay'ee jiranii har'aas ammoo ilaalchisuun jira. Kanarraas qulqulleessinee Itoophiyaa walaba Itoophiyaa sabootaa fi sablamoonni qixxummaa itti argatanii qixxee fayyadamanii qixxee hirmaatanii biyya isaanii itti guddisan biyya isaanii eeguu irrattis biyya guddisuu irrattis dhaloota biyya kana itti fufsiisu horachuu irrattis hireen adda addaa ummata qabu horachuudhaaf yeroo waadaa itti galluu jechuun ni danda'ama. Kanaaf nu gargaara guyyaan alaabaa Itoophiyaadhaa kan dabre hin deebi'u wanni hamaan ammaa yeroo tokko tokko waa'uma alaabaa kanaa kaafnu hoggaa kaafnu alaabaa kana jalatti miidhamneetis turree ni beekama. Alaabaa kanaan ammoo kabajamneetis turrees ni beekama. Uummanni Oromoo fakkeenyaaf hacuuccaa fi gabrummaa dabre keessatti karaa kanaan baay'ee fayyadamaa miti miidhamaadha malee garuu immoo miidhaan isirra dhuftee cunqursaan isirra dhuftee gabrummaan adda addaa isa mudattee kun hundi osoo jiruu garuu biyya eegurraa
biyya tanaaf wareegamuurraaf duba dee'een beeku. Goototni Itoophiyaadhaa Aduwaarraa jalqabanii gara kaabaatiin jechuudha. Gara dhiyaatiin darbuushota ifirraa eegaadhaa. Gara bahaatiin mootummaa lafa babal'ifattu Ziyaad Barreetii fi achi mootummoolee gara naan jiran hundarratti duulee dhiigee du'ee biyya isaa kabachiisuurraaf duba deebi'ee hin beeku. Kanaaf jecha alaabaan kun jireenyi alaabaa kanaa keessa dhiigni Oromoodhaatis lafeen Oromoodhaa jira. Alaabaan tun lafee abbootii keenyaatiin dhaabbatte jechuus ni dandeenya. Kana waan ta'eef alaabaa irratti garaagarummaan adda addaa ilaalchi adda addaa jiraachuun ni mala. Haa ta'u malee yeroo hunda yoo garuma fuulduraa garuma maali gara boodaa yaadaadhaa deemna ta'e yeroo hunda wauma hamaa dabre qofa yaadna yoo ta'e if dura deemuu hin dandeenyu. Kanaaf kan dabre keessaa waan gaggaarii jira. Alaabaa ilaalchisee biyya ilaalchisee biyya kana irra dhiine irratti duune asiin geenye jirra. Eenyuyyuu kan akka Oromoodhaatti biyya kanaaf falme ni jira jedhee hin yaadu. Waan hin dubbisee argarraayis wanni nu hubadhu. Waan hin dhaga'erraayis wanni nu hubadhu kana. Kanaaf seenaa gaarii san fudhannee kan ammoo fokkisaa ka dhaloota dabruun hin malle ka waliin naman jiraachifne san moggatti qabnee seenaadhaaf keenye fuuldura laalaadhaa alaabaa kanarrattis waliigaltee sadarkaan waliigaltee uumaadhaa biyya takka qabannee biyya takka irratti alaabaa biyya ibsitu akka nu barbaachisu hubannee alaabaan tunis seena qabeettiidha. Tanaas irratti waliigaluun ni danda'ama. Waliigalamuu baate karaa adda addaatiin deemuunis ni danda'ama jechuun garuu karaa Itoophiyaan itti injifattuun karaa tokkummaan Itoophiyaa cimtuun alaabaa tana qabannee irratti yaada biyyaalessaa yaada bilchaataa qabannee waliigallee yoo deemne gaarii natti fakkaata. Rakkoon alaabaadhaa rakkoo guddaa har'aan tana nama wal falbalisiisullee jedhee hin yaaduun rakkoo adda addaa qabna. Ka dura jaldeessi dura qoree narraa fuudhaa jennaan dura kataa'aadhaa jedhee miti. Amma nuti rakkoo keenya biyya keenya warra gamaa gamanaa bubbutaa jiru kana jeeqaa jiru kana irraa biyya qulqulleessuu biyya nagaa godhuudha. Sochii maali juntaa fi warri isaanii wajji jiran biyya kanarratti karaa hin malleen deemaa godhaa jiran kana dura dhaabbannee ummanni keenya dhiibbaa qawweedhaatiin osoo hin taane fedhii isaatiin biyya keessa jiraatu. Biyya humni tokko yooniin ani bulche malee, yooniin ani hate malee, yooniin ani ummata wal nyaachise malee, yoo dhaloota dhiigaan tokko taane qofa ta'e malee namni biraa biyya kana bulchuu hin danda'u, bulchuus hin danda'u, itti fufsiisuus hin danda'u. Nuti immoo namaa wajji walqixa taaneetis jiraachuun nuuf qaanidha jedhee warra qawwee qabatee nurra duule kana dura dhaabbannee falmaa jirraa falmii kana galmaan ga'uun badnee ejjennoo keenya isa duraati. Kanarrattis alaabaan Itoophiyaadhaa tun nu deemsifti gaaddisa nuuf taati tokkummaa keenyaaf. Tokkummaa hoggaa jennu namni gariin tokkummaa kana warri akkaan sodaatu jira. Warri ammas jibbuu jira.
tokkummaan hin jibbamu tokkummaan gosa jibbamu san immoo falmine karaarraa maqsinee jiran fakkaata. Har'aan tana tokkummaan jiru tokkummaa nuti barbaannu tokkummaa eenyummaan sabummaa keenyaatis itti kabajame tokkummaa garaagarummaan afaanii aadaadhaa amantiidhaa laalcha adda addaa hundi kabajaatti argatee hunduu qixxee ilaalamee biyya irratti qixxee waliin bulchaadhaa biyya keessa jiraatu ijaaruudha. Tokkummaa akkasiiti malee tokkummaa akka durii san namni barbaadu hin jiru. Akka waan tokkummaa hoggaa jennu immoo san yaadnuutti warri yaadu jiru. Warri siyaasaafis yoo akkas jenne nu baasaa yoo akkas taate namallee dogongorsinaa jedhee deemu jira. Kunilleen ani natti hin fakkaatu. Kanaaf biyya takka keessa jiraanna jennaan kana booda Itoophiyaan amma gaa waa'ee seenaa keessa seennee haasoo barbaachisaadhaa miti. Itoophiyaadhaaf Oromummaa akka taate Itoophiyaan Oromoon seenaa Oromoo keessa seenaa Itoophiyaa keessatti gahee Oromoon qabdu seenaadhaanis karaa adda addaatiinis yoo laallee biyyi kun irra guddaan biyyuma Oromooti. Irra deemeetiin jira biyyi kun biyya Oromooti. Deemine yoggaa laalle biyya Oromooti yoggaa jennu biyya biraan qabnu jechuudha. Biyya keenya kanuma. Warri nu wajjin jiraattus biyyi isaanii kanuma. Kanaafuu biyya waliin wal jaalalaan wal kabajuudhaan wajjin fayyadamuudhaan jiraannu ijaaruudha. Kana keessatti alaabaa walitti nu qabdu gaaddisa tokko qabaachuun ammoo dirqama. Kana jeetii yaada. Baay'ee gaariidha. Mee heerri mootummaa waa'ee alaabaa kana maal jedhaa? Beekamtii akkamii kennaafi? Heerri mootummaadha. Alaabaan amma jiru kuni amma gaa heerri kun heerrinis akkuma alaabaadha. Heera karaa tokkonis gaaffii keessa jiru. Amma riifoormii deemaa jiru kana wajjin karwaan adda addaa heera irratti sirreeffamni ta'uu ni mala. Gara fuuldura amma garuu heera qabnu heera Rippaabilika Federaalawaa Dimokiraatawaa Itoophiyaa jaare kana kabajnee deemna. Heera kanarratti alaabaan Itoophiyaadhaa halluu sadeen amma ittiin beekamnu kana magariisa diimaa fi keelloo qabdu. Ka jidduudhaatti immoo halluu cuquliisa urjii keessa jiru qabdu kana alaabaa biyyaa jedhee fudhata akka biyyaatti. Naannoleen ammoo kana biratti kunis kan isaaniiti kana biratti kan mataa isaaniitis qabaachuu akka danda'an ibsaa kunis hojiirra ooleetii jira. Amma waa'ee alaabaa ilaalchisee heerri mootummaadhaa waa hunda hin ibsu. Heerri mootummaadhaa waan murteessaa bifa gabaabaadhaan dokumentii kaayu. Kanarratti hundaa'uudhaan akkaataa qabinsaa fi kabajaa alaabaa ilaalchisee labsiin ba'ee jira. Labsiin kun yeroo labsiin kun ba'u paarlaamaa keessan turre'anii garuu nin beeka waan qabiyyee isaa alaabaan kabajamuu akka qabu kabajni isaaf maluus akkam akka ta'e alaabaa kan hoggaa itti fayyadamnu akkamitti itti fayyadamuu qabna ibsaa kanagaa. Ana kan dur ijoollummaarraa jalqabee gaafa barannu sirna akkanaatii miti. Sirna Haayile Sillaasee keessa gaafa barnoota ganama gaa alaabaa baafnuu fi buufnu faaruu faarsinuutu jira. Faaruun sun qabiyyeen ishiidhaa ta biyya ibsitu ta uummata ibsitu miti ta Haayile Sillaasee faarsitu. Haa ta'u malee alaabaa kan kun kabajaa guddaa qaba ture.
namni makiinaa ofu yeroo alaabaan bahu ni dhaabbata namni miilaan deemu ni dhaabbata wattaaddarri immoo salaamtaa akkana jedhee salaamtaa kenna waan akkasiitu ture alaabaa hedduu kabajame jechuudha booddee jidduudhatti wanni kun xiqqoo lallaaffachaa waan dhufeef labsiin kun barbaachisee bahe amma labsii bahee kanarratti alaabaan fakkeenyaaf amma biyya alaabaa hedduutis taanee jirra alaabaan naannolee waan jiruuf jecha akkamitti fannifama bakka kabajaa tokkotti ani hoogganaa biiroo tokkoon ta'ee alaabaan karaa kamiin karaa mirgaatiin akka yeroo hunda karaa mirgaatiin xarapheezaa keetirra karaa mirgaatiin alaabaa akka kaayamu yoo yeroo fannifamuus fuullee biiroo yookiin waajjira sanii fuullee dura akka ta'u yommuu alaabaa biraatiin fakkeenyaaf alaabaa Oromiyaatiin Oromiyaa keessatti ta'ee alaabaan federaalaa karaa mirgaatiin tahee irra ol siqa kan naannoodhaa immoo irra gassiqeeti gabaabbatee karaa bitaatiin fannifame jechuudha. Yoo alaabaan biraa sadaffaadhaa jiraatte immoo kan Itoophiyaa walakkaa ta'eeti irraa ol ta'a. Waan akkanaa seerota adda addaa labsii ibsu labsii kabajaa alaabaa ibsu kanuma irratti maas guyyaan kunis akka kabajamu kan murtaa'eesi kunugaa guyyaan labsii sana booda wanni fofooyyee jira kabajaan alaabaatis suuta ol ka'aati jira akkuma immoo akka biyyaatti yaaduun eenyummaa ifiitiin boonaa biyya ifiitiinis boonuun akka biyyaattis yaaduun akka hawaasa ummata bal'aa saba hedduu biyya tokko qabu hiree tokko qabu taanee yaaduu akkasitti cimaa yeroo deemnu alaabaan kunis kabajaan isaatis ol guddataati deema. Alaabaan bifa kanaan hoggaawwanni ta'u koomiin adda addaa akka jiru kana ibseetiin jira. Kun ammoo yaadaan mariidhaan kan sirraa'uu danda'u kan hubannoo adda addaa uumuudhaan sirraa'uu danda'u je'etiin yaada. Guyyaan kun har'a ammoo guyyaan akka har'aa guyyaan alaabaan itti kabajaa argatee itti kabajamu kun ammoo hubannoo akkanaa uumuudhaaf alaabaa kanarratti hubannoo qabnu cimsuudhaaf alaabaan mallattoo biyya tokkoo hawaasa guddaa biyya tokkoo akka waliigalaatti ibsu ta'uu isaatis kan daran itti hubannu tahaa jeetii yaadaa kana qofa osoo hin taane if duubaas deebinee gootota alaabaa kanaaf jecha wareegaman hubannee yaadannee isaanis kabajnee alaabaa immoo goototni qabatanii ifii kufaadhaa alaabaa ol qaba alaabaan koo akka hin kufne alaabaa kanarra diinni akka hin ajjenne lafa kun daangaan koo asii daangaa kanarra alaabaan koo dhaabbatee jira alaabaan kun akka hin tuqamne jedhee gootni baay'een wareegamaa bahe sun kabajaa akka argatu saniif kabajaa kennu deebin immoo akka isaanii taanee isaanii ol taanee biyya hedduu kabajamte biyya birmadummaan isheedhaa sirriitti eegame dhaloota biyya jaalatu dhaloota naamusa hojii jaalala biyyaa jaalala hawaasaa jaalala ummataa qabu dhaloota waa uumu dhaloota dorgomee addunyaa irratti Itoophiyaa ol kaasu horachuudhaafis waliigaltee biyyaa uumuun barbaachisaadha. Kanaaf ammoo alaabaanis qooda guddaadha qabaa jedhee yaada. Dhaloonni haarofti maalummaa fi faayidaa alaabaan qabu kana
akka haala akkamiitiin haa baratu keessayyuu gama hubannootiin jechuudha maaltu hojjetamuu qaba? Kanarratti akkuma maasoo jirrutti waa'ee alaabaa waa'ee biyya ofiitiis ammaan tana seenaa Itoophiyaa irratti yakka guddaadhaatu hojjetame. Seenaan Itoophiyaa irratti yakka hamaadhaatu hojjetame, badii guddaadhaatu raawwatame. Boqonnaa seenaadhaa dhokataa baay'ee jira. Ka seenaa keessatti hin barreeffamin. Seenaan sabootaa dhoksamee jira. Akka namoonni barreessan warra isaan erganiif tolutti barraa'ee jira, dogongoree jira, maal kana ganaa jira. Sababii kanaan seenaa biyya kanaa waliin jireenya ummatoota barsiisuu irratti barnoonni seenaadhaa xiqqoo rakkisaa ture haalli itti dhaabbate illee jira. Kanaaf jecha ammaan tana waliigaltee akka biyyaatti hoggaa jennu waan waliin nu galaa irratti seenaa keenya seenaa sabaaf sablammootaa seenaa biyyaa isa dhugaadha taa'anii qopheessuu barreessuu saniinis bifa waliigaleen hawaasa mari'achiisuu deemee immoo mana barnootaatti akka ijoolleef hojiirra oolu godhuu barbaachisa. Achi keessatti qaba. Hubannoon haaraan dhaloonni haaraan akkasiin malee waan anarra dubbadheen waan ati boru dubbattuun waan kun dubbatuun karaa adda addaatiin kanaa miti. Walii galamee taa'amee kan muuxannoo qabuus kan beekumsa qabuus walii galee filatamee kaba dandeettii barreeffamaa qabuus barreeffamee irratti dubbatamee walii galamuu qaba. Seenaa biyyaa bifa haaraan qabaachuu qabna. Seenaa dhokatees baafnee ka dogongoree sirreessinee seenaa moototii osoo hin taane seenaa Itoophiyaadha. Seenaa ummatootaa hoggaa barreessinu achi keessatti waa'een alaabaatiis waa'een eenyummaatiis waa'een hundi kan nama irratti miidhaa sammuu namaa miidhee jiru hundi ni sirraa waji'etiin yaada. Warri sababii kanaan amma siyaasa mormii adda addaa keessa jiran biratti dhimmoota hedduu ciccimanii ka'an keessaa tokko kana naf fakkaatani. Namallee amansiisuuf kanaan fayyadamu garuu bifa kanaan yoo ilaalame gaarii naf fakkaata. Har'a rasaasarra yaada wal morkuu yaadaan wal morkuudhootu yaadaan wal morkuudhaan rakkoo furuudhaatu irra wayya jeetii yaada har'aan tana. Wanni humnaan hiikamuu tokko ni mo'amaa ta'a booda immoo ni jijjiiramaa deemaa dhuman qabu walii galuun irra gaariidha jeetiin yaada. Waan akkanaa irratti bifa akaadaamik ta'eenis karaa hawaasa barnootaatiinis hawaasa warri siyaasaatis hunduu walii galee waa tokko irra gahuu ni danda'ama. Kanaaf har'aan tana guyyaa alaabaa jennee waggaa kabajnu alaabaadhaaf guyyaa kennu mataan isaa hiikaa qaba. Guyyaa alaabaa Itoophiyaa jennee yeroo kabajnu alaabaan Itoophiyaatis kophaan dhaabbatu har'aan tana. Alaabaa sabootaa jira. Alaabaa jechuun alaabaa naannolee jira. Alaabaalee saniifis kabaja kennina. Guyyaan kun alaabaalee amma Oromiyaa, Somaaliyaa, naannoo Somaaliyaa, Affaar, Amaara jettee sabootaaf sablammiin jiraa miti imma Hararii, Gaambeellaa akkas jettee naannoo kibbaa jettee alaabaa baay'ee jira. Alaabaa naannolee 11 jira. Kanaafis kabaja kennu barbaachisa. Namoonni tokko waa'ee alaabaa Itoophiyaa hoggaa jennu alaabaan kun dhiiroo hafuudhaaf deemamu akkam yoom dhabamsiifne jedhee ka yaadus jira. Warri gowwoomina akkasii keessaa hin bahin jira arrallee. Warri arrallee yaada kaleetiin yaadu jira. Warri ammoo alaabaan ta Itoophiyaa tun inumaan barbaachiftu
ta naannolee sanii guddatee kophatti baafaa jedhee yaadus jira. Kanaafuu hundaafuu ani alaabaa irratti hedduu wal dhibu osoo hin taane salphatti walii galuun ni danda'ama. Alaabaan deemee mallattoodha. Waan biraa hin qabu mallattoodha. Amma an akka Oromootti Oromummaa koo kan ibsu alaabaa qaba. Alaabaa halluu gurraacha adii diimaa qabuun qaba. Itoophiyummaa kiyyaan ammoo halluu keelloo diimaa fi magariisaan qaba. Alaabaa lamaan qaba jechuudha. Alaabaan sabaaf sablammoota abaaleen naannolee kunis alaabaa kooti. Obboleeyyan koo waan ta'aniif jecha. Ummata biyya tokko waan ta'aniif jecha. Kana keessatti ilaalcha obbolummaadhaa cimsuu fraternity brotherhood waan akkasii ilaalcha gaarii qabannee deemuun garaa bal'achuun wajjin nu jiraachisa. Wajjin jiraachuu osoo hin taane imala guddinaa amma jalqabame kana osoo hin gufanne galmaan gahuudhaafis nu barbaachisa. Maaliif ummanni gara caalaadhaan hawaasni hundi yaada tokko yaaduu qaba inni jedhamu hin jiru. Yaada gurguddoo irratti garuu waan gurguddoo irratti garuu waliigaluu barbaachisa. Yoo waan guddoo irratti waliin galle galma kee galma tokko qabaattee waa takka galmaan gahuu hin dandeessu. Kanaaf jecha yaada gurguddaa irratti walii galu kaan irratti immoo wal mammari'achaadha walis mormaa waliin deemu. Mana maree bakka bu'oota ummataatiin shororkeessaadha kan jedhame gareen shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay alaabaa kana salphisaati kan ture. Huccuudha gatiin isaa gatii huccuuti alata waan jedhameeti haasamaa kan ture. Ammas mallattoo birmadummaa biyyaa kan ta'e ajaja kaabaa irratti gocha isaan raawwatanii beekama. Isaan kanneen akkaataa kamiin wal qabatuu danda'u isa kanarratti osoo yaada kennitanii? Kun jarri yaada dhoksaadha qabaa turan akka booda hubadheetti dhugaa dubbachuudhaaf namoonni baay'een dursee jalqabarra warri hubatee irratti qabsa'aa tures jira. Amma jarri kuni yaada dhoksaadha qaban duraanumaa. Dur bara Xaaliyaan Itoophiyaa tana Xaaliyaan bakka shanitti adda qoodee ture. Wanni kana warra afaan Tigree dubbatu hamma Eertiraa jechuudha. Cufa bakka godhee Tigiriin jedhee wanni kaa'ee ture. Jarri kun sababa gareen poolitikaadhaa Isaayyaas Afwerqiin durfamu gareen siyaasaadhaa Isaayyaas Afwerqiidhaan durfamu uumamuu isaatiin duraa fashalaa'e. Isaan Itoophiyaa kana qorii nyaataa godhanii ummata wal nyaachisanii gamaa gamanaa walitti buusanii waan duruu rakkoo wal nu jidduu uumame kan sirni dabree nu keessa uumee jira. San ittiin fayyadamanii babal'isanii yaada dur hin jirrees haaree uumanii wal nama nyaachisuudhaan kana jidduudhaa waa faffaxaruu waa nyaachuu waa bubbutuu kanarratti xiyyeeffataniiti deeman. Bara dheeraadha sirna kana keessaas tureetiin jira ani hin beeka. Akka Oromiyaatti imma qaawwa xixiqqaa argamu hundaanuu fayyadamnee eenyummaa keenya ol qabu qabnaaf deebi'uun qabu jechaatuma tooftaadhaan hojjechaadhaa turre. Jarri kun garuu abbaa biyyaa ta'anii waan adda addaa hojjechaa turan. Alaabaa Itoophiyaa irratti alaabaan carqiidhaa uumaa faayidaan qabu maal jechaa turan. Yoo akkanatti afaaniin ta'e dhugaadhaa
uffata wanni kana carqii jettuun alaabaan achirraa hodhamuu ni danda'amu dhugaadha. Hiikkaan alaabaa garuu kanaa miti. Hiikkaan alaabaadhaa barreeffamee taa'ee jira. Hiikkaan alaabaadhaa guddaan uma fedhe haa ta'u biyya tokko ibsuudha. Biyya san hoggaa Itoophiyaan biyya kooti jedhu namni alaabaa isaa qabatee ol qaba. Ani Itoophiyaadha jechuudhaaf. Mee addunyaarra deemi. Ameerikaa dhaqii, Awurooppaa dhaqii, namni Itoophiyaadhaa yoo hiriira ba'e maaliin ba'a? Alaabaa qabatee ba'a. Alaabaa. Ani Itoophiyaadhaa jee. Alaabaa kana qabateeti yooma biyyi miidhamte. Biyyi keenya wararamte jedhe. Alaabaa kana qabe barni bu'aa namni ni. Gootota dur yaadatee onnataa bar. Ka abaaboon keenya irratti du'e har'a namni tuqaa jedhee onni ta'a bar. Kana jarri kana xiqqeesse jechuudha. Akka namni alaabaa mallattoo biyyaa ta'uu hin hubanne. Akka waan salphaatti ilaalu. Deebi'ee immoo maali dhumarratti akka adda faca'u jechuudha. Akka adda faca'u akkas godhuudhaaf. Wanni akkas jechaa turaniif deebi'anii kunoo agarsiisan amma akkasitti agarsiisanii jiran. Garuu hin milkoofne gara fuulduraatis hin milkaa'uuf. Yaadni isaanii yaada yeroon itti dabre yaada tortoraadhaa yaada fuuldura nama deemsisuu miti. Galaan isaan qabatan galaa sobaa galaa fokkisaa laga naman ceesifne naman deebsifne waan ta'eef jecha waan boru dhumu. Wanni yeroo lafaa ka'an akkanatti akka fiixee isaatti bakka yoomuu mul'ate har'aan tana haqni aduun haqaa yerootti baatu dhabamee namni hundi jibbamee jarri kun dhugaa dubbachuudhaaf nuti warri Harargee maal jedha seeta. Abaarsi hamaan cilee bishaan buute. Funyoo udaan buute. Daaraa bubbeen fuute. Siyaa godhu jaabar. Akkas ta'e jarri kun. Daaraa bubbeen fuute. Cilee bishaan buute. Ibiddi isaanii ni dhaama. Amma bakka iyyuu mul'atu xixiqqaan kun hundi ni dhabama. Ni dhabama. Itoophiyaan itti fufti. Hoggansi Oromoodha ka isaan biyya tana bulchuu hin qabu jedhanii qawweedhaan nutti ka'aniif kun biyya kana jijjiiree immoo dhalootaaf ni dabarsa. Namni keenya kana beekuu qaba. Kana beekuudha qaba. Ibiddi gara kaabaatiin Itoophiyaa irratti gantootaan baname kun shororkeessitootaan baname kun Oromoon akkamitti biyya kana bulchitii? Oromoon abbaan biyya ka lakkoofsaan biyya kana keessaa parsantii guddaa qabu. Ka qabeenyaan guddaa hangafaa badhina lafaatiin lafa taa'uunis guddaadha. Kana tuffattee biyya bulchuu hin danda'u Oromoon jechuu irratti waan ka'e waan ta'eef jecha ummanni keenya kana beekuu qaba. Kabajaa isaatiif Oromoon biyya kana hoggantee sabaaf sablammii wajjin walitti qabamtee tokko taatee obbolummaa Itoophiyaa keessatti uumtee Itoophiyaa haaraa, Itoophiyaa kabajamtu, Itoophiyaa badhaatu, Itoophiyaa addunyaa irrattis mul'attu, Itoophiyaa kabajaa guddaa qabdu ni jaara jeetiin abdadhaa guyyaan alaabaa kunis kanaaf waadaa katti galu jeetii yaada. Gaaffii kiyya kan dhumaati inni kuni mee dhaamsa isin qabdan keessayyuu guyyaa kabaja guyyaa alaabaa kanaan wal qabatee dhaamsa xumura. Dhaamsi kiyya guyyaa kanaan wal qabatee dhaamsiniin ani qabu dhugaa dubbachuudhaaf har'aan tana guyyaa alaabaa Itoophiyaadhaa guyyaan itti kabajaa jirru yeroo murteessaa keessatti yeroo jijjiiramni guddaan deemu keessatti yeroo mootummaa ummataan filatame seenaa Itoophiyaa keessatti yeroo jalqabaatiif yeroo
filannoo dimokiraatawaan mootummaan itti ijaaramee hojii jalqabaa itti jiru keessatti ayyaanni kun kabajamu. Karaa tokkoon ammoo yeroo Itoophiyaa akkanatti cimtee deemaa jirtu biyya hoggansa haaraa qabattee hoggansa ummataan filatame qabattee if dura tarkaanfachuudhaaf qophaa'aa jirtu kana if duuba deebisuudhaaf warri wixxifatan dhabamsiisuudhaaf yeroo qabsoo guddaa itti gaggeeffamaa jiru keessatti kan kabajamu waan taheef har'aan tana namuu kar tokkoon hoggansa jijjiiramaa mootummaa haaraa har'aan tana dhiyootana ijaarame kana ka filannoo isaatiin ijaare kana jalatti hiriiree biyya tana jijjiiruudhaaf naga biyya kanaa mirkaneessuudhaaf diinagdee guddisuudhaaf waligaltee ummataatis akka biyyaatti uumuudhaaf karaa hundaan gahee isaa namuu yeroo bahachuu itti qabu jeetiin yaadaa kanaaf namuu qophaa'u hojjechuudha qaba. Wanti tuffatamaa hin jiru waan poozitiif ta'e waan gaarii ta'e yaadaadha. Biyya teenya yoo harka tokko taane yoo walii gallee biyya jijjiiramtuu biyya guddittiin ijaarraa jeetiin yaadaa kanarratti cimsuudha. Karaa biraatiin goototni keenya har'aan tana dirree waraanaa hundarratti maaligaa humna shororkeessitoota irratti qabsoo godhaa jiran kunis akka milkaa'an duubaanis irree uummataa waan ta'eef raayyaan ittisaatiis humni addaa keenyaas hidhattoonni har'aan tana karaa hundaan duulaa jiran biyyaaf jecha waan ta'eef isaan kanaas hubannee deeggarree bira dhaabbachaa humna namaatiin qabeenyaan maallaqaan cimsinee karaa injifannoo kana injifannoo waara injifannoo boodatti deebi'u osoo hin taane injifannoo Itoophiyaa tarkaanfii bara dheeraa tarkaanfachiisu akka ta'u namu walii galee hojjechuudha qabaa. Gama biraatiin biyya irratti waan adda addaa hafarsuu odeessanii odeessisuu nama guddaa ta'anii akka ijoolleetti waan raammallee miidiyaa adda addaa irratti ibsuudhaan wal jibbinsa walitti bu'iinsa irratti xiyyeeffatanii olola gaggeessuun akka namaatti yaadanii waan akkanaa dhiisuunis irraa qusachuunis nama hedduurraa barbaachisaa akka ta'e natti hubataa. Lammiileen keenya kanaas hubatanii warri karaa adda addaarra jiran biyya dursanii biyyaaf jedhanii garaagarummaa jirtu takka takka yeroodhaaf qusatanii moggatti qabanii waan booda sirraa'uu danda'u waliin sirraa'uu waan danda'amuuf arra biyyamee biyyi tun biyya taatee adeemtu mootummaan kun miila lamaan dhaabbatee adeemu laallee tumsinee cimsinee jijjiirama dhufuun yaada keenyaas sisirraa rakkoo jirtummoo waliin hiikaadhaa deemuu irrattis ilaalcha dimokiraatawaa kanaas gabbisuu duudhaalee keenya duudhaa wal kabajuu duudhaa wal jaalachuu duudhaa rakkoo mariidhaan furuudha kanaas cimsinee waliin jiraachuu irrattis akka xiyyeeffannu bara gaarii bara jijjiiramaa bara abdii haaraa bara injifannoo haaraa akkanuu ta'uun hawwa. Miseensa paarlaamaa obbo Muhammad Ahmed yookaan immoo Muhammad Qophee dhimma alaabaatiin wal qabatu irratti yaada bal'aa waan nu kennitaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Galatoomaa isiniin. Hayyee daawwattoota keenyaa nutis mariin guyyaa har'aa kabaja guyyaa alaabaatiin wal qabateetti hasaa turre kanuma hanga ammaa ture mariisaa kan isin wajjin ture Haayiluu Miidhagsaati. Marii biraatiin hanga wal agarrutti turtii gaarii.
abbaa warraa koo yeroo baay'ee sababa hojiitiin biyya keessan jiraatu. Ta'us garuu gahee haadhummaa koo waliin itti gaafatamummaa baay'ee kophaa koon baadha. Ani hin dadhabne. Bu'aa bayii kana hunda keessatti garuu jireenya akkana nuffisiisneef wanti tokko na cinaa jira. Maamiltoota keenya kabajamoo maaloo kafaltii ji'aa DSTV yeroodhaan gadi taasisaa. Kabajamoo maatii maaloo kafaltii ji'aa mana barnoota ijoollee keessanii yeroodhaan raawwadhaa. Deemsa kee akkam goote? Awaash naafaa jiraatu. Isaayyuu bilbila kootiin kutuufan. Mobile banking Awaashitti fayyadamuudhaan mallattoo urjii 901 mallattoo riqichaa gadi qabuudhaan tarreeffamoota isin dhufan keessaa filmaatota kaffaltii isa jedhu filachuudhaan filmaatota kaffaltii mana barnootaa, tikeettii imalaa, kan DSTV, kaardii mobaayila guutuu fi kanneenis bakkuma jiranitti salphaatti fayyadamuudhaan jireenya keessan fooyya'aa fi ammayyaawaa taasifadhaa. Awaash waliin badhaadhina haa gonfannu. Baankii Awaash.